ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، نسأل الله أن يبارك ويقرب ويسددنا. Rabbiin haasawa deemnu kana keessa barakaa nu haa kaayu, nutiis niyyaa teenya nu haa qulqulleessu. Allaa nara anfusana ifaadhaaf jecha gartee akka sadarkaa nutti hin fakkaanne gama keenyatti nuti isuma kaleessa gartee yookaan tafsiira qaraa'isu jiru yookaan darsiichi qaraa'isu jiru osoo ifaan hin jirreessa san ta'uu kan irraanfanne lubbuutii yaaniin jechuu jira. Isiniin dura niyyaa Rabbi nu haa qulqulleessu jenne, niyyaa Rabbi nu haa qulqulleessu. Haasawa keenya ammaasiis haasawa dilli wantaa kun waraabu kana haqa qofa Rabbi nu haa dubbisu kaa waan hin jirre hunda keessa nu kukuffisee Rabbi nu hin qaanyeessin. Inni gartee jawaadun arjaadha, akkasuma qadiiru waa hundaahuu dandaya. Eegaan kana jee boodatti, muhaadaraan teenya mata dureen arraan tana gartee wanni isin irraa haasoytu firaqu min firaqi islaam, firqaa takka ta firqaa islaamaatirraa taate. Hogguu ta islaamaa jennu tan ergaan Rabbii beeylama seene san, sataftariqu haadhihi الأمة إلى 73 فرق. Gartee ummanni kiyya je, ummanni kiyya ka islaamaa kun ka isliminnaa himatu bakka 73tti gargar bahu taa'aa nuun je ergaan Rabbii. Kulluhaa finnaar, cufti siitu warra ibiddaati. Akkana jechuun maa jechuu? Cufti siitu ibidda haqa godhatti. Yoo fedhe Rabbiin jannata naquu ni mala jechuu bara. Cufti siitu ibidda haqa godhatti janna jechuu. Hiikkaan isii kana taha, takka malee. Isiin takkittiin san warra karaan an irra jiruu fi karaa sahaabaan kiyya irra jiru jala deemee. Silaa khawaarijaa barachuun duratti gartee if barachuu qabna ture ka hogguus isiin namaa galti. Garuu namuma as jirurraa namni hafe jira malee amata kuterraa eegallee waan if taate barachuu jira. Waan if taane ka maali, aqiidaan ahlu sunnaadha waan jedhu barachuu jira. Ammallee wali ahammiyatihaa, jabeenya isiin qabduuf jecha, babal'iinsa isiin biyya tana keessatti baballachuu jirtu laaluudhaan maalummaa isii tana gartee isiin maal fakkaatti, hogguu dhandhaman soogidda soogiddeetti moo sukkara sukkara, dhandhama siif irraa baruudhaaf, saniif jecha gartee dirqama barachuu waan itti nu geessiteef firqaa takka ta firqaa islaamaatirraa taate tana barachuudhaaf dirqamne. Alaa wahiya alkhawaarij. Isiin sanuu maali? Firqaa takka ta maqaan isii beekamtuu taate. Maqaa hedduu qabdi, itti dhufuuf teenya maqaaleen isii maali, wanni isiin waamamtuu waan jedhu. Garuu ashharuhaa, irra beekamaan maqaa kanaa alkhawaarij. Maal jaamee beekama? Khawaarija ta nuti jennuun san jiimii jijjiirree khawaariyya nutis akkas jennaame. Maal jennaan? Afaan Oromootitti deebifnee Oromiffaa gooneeti khawaariyya. Khawaarij jecha jedhamu san irraa fuudhamee bara afaanuma Arabii zaahira kun firraa'ee fuudhee namni jiimii jijjiirrate khawaariyya, khawaarijaa akkas jedhan. Firqaa tana jechuu. Isiin tun maal fakkaatti? Saboo islaamni tokko maaliif nama gargar baasuu feetan? Isiin tun takkanaati jettanii maa namaa ibsitan yoo jettan, ergaa Rabbiitu ummataa ibse. Waan nuun je'u ammallee Hudeyfaan, Hudeyfata ibn al-Yamaan, Hudeyfata ibn al-Yamaan waan nuun je'u, ummanni sahaabaa Nabii baana. Ummanni zamana sahaabaa Nabii keeysatti maal godhuu ture? Kheyrii irraa gaafataa je'e. Ani immoo maal irraa hin gaafadha jee? Sharrii irraa hin gaafadha. Makhaafata an yudrikanii. Maaliif jecha? Sodaa akka isiin nan dhaqqabneetiif jecha. Sodaa tiyyaaf jecha. Sodaa maali? Sodaa akka isiin nan xuyneef jecha. Tanaafuu akka ilmi namaa wallaalaan isii jala hin deemne, yookaa hoo warra wallaalaan isii jala deemullee akka hin guddifanne jechuu. Ummata kanaan nu caalaa bar jee. Ummata kanaan nu caalaa jee akka inni hin guddifanneef jecha muhaadaraa tana qopheessine. Muhaadaraan dheertu waan guyyaa arraan tanaati dhumaatii miti. Garuu nuti ni gabaabsina hanga dandeettii teenyaatitti yoo taate akka isiin torbaan lama dhumtu. Akkana jechuun maal jechuun guyyaa lamatti ta'a. Arraa fi guyyaa biroo tokkotti akka dhumnu shaakala goona. Yoo san ta'uu dhabde immoo guyyaa 3 fudhachuu malti. Akkana jechuun jum'ata arraa wal geenye yoo Rabbi fedhe jum'ata akkanaa walitti dhufna. San booda hoo jum'ata akkasii walitti dhufna. Yookaa 3 dhumti jum'ata 3tti yookaa jum'ata 2 dhumti. Ammoo jum'ata tokkotti dhumuu hin dandeessu. Ammallee shaayireen guddaan waan nuun ja'u araftu sharra laa lisharrii ja'a. Ani hamtuu bar niin beekee, waniniin beekeef ammoo hamtummaa isiitiifii miti, hamtuu san fudhachuufii miti wanniniin bareef. Ammoo hi laakin litawaqqiihi, firraa eeguufi, akkana haa jennu wanniniin an hamtuu san bareef maaliif? Yaa namni yoo du'atte haasoyte arra gaa ijoollee warra magaalaa akkam jetti muudii nu jalaa hin balleessinii akkana moo kanaa miti yoo amma baaba du'aa kaasan jimaa irratti yoo kaa awoo maali kaa barcaa nu duraa laayixee dhaabbataa bara maaliin du'a du'a nu haasoyte nuti maal feena jiru jiruu kaa Jiru jiruu waan feenuuf du'a du'aan haasawa nu jalaa balleessitee dhaabbata. Haa tahu garuu wanni san wanni haasawamtuuf akka itti kurfooytuufi. Kuniis laakiin akkana haa jennu litawaqqiihi nuun ja'a eeguufii nuti lubbuu teenya tana bar if tiiysuufii waman lam ya'rif asharra min alkhayri namni hin beekin hamtuu Khayriirraa tuni hamtu tuni khayri jechuu namni gargar hin beekin yaqa' fiihi keessa bu'aa. Namni hamtuu fi khayrii gargar hin beekin akkam taha? Yaqa' fiihi keessa bu'a wal qixatti if harkaa ja'a. Sababaa tanaaf jecha maal goone? Mata duree ummata kanaa baruudhaaf dirqamne jechuudha. Alaa wahiya al-khawaarij. Isiin san tami? Khawaariyyaa ta nuti afaan Oromootiin jennuun ta afaan Arabaatitti maqaan sii beekamaadha. Khawaarijaa jedhamuudhaan al-khawaarij. Aliin littaariif jenneen ummata beekamaa ta'e san jechuu bar kam ka nabi irraa nuu dinniine san. Ummata kami? Ummata beekamaa ta'e ka nabi irraa dinniine sani. Khawaarijaan Kalimaa takka, afaan Arabaa keessatti kalimaan khawaarij ja'amu kun maal jechu jenna? Asirraa eegalti kaa. Kalimaan khawaarij ja'amu kun maal jechu? Khawaarij kalimaan ja'amu jam'u khaarijin nuun ja'a. Wali qabama. Tokkoon isaa hogguu waamamu khaarij ja'amee yaamamu. Khaarij kalimaan jettu hogguu wali qabamte. Hogguu wali qabamte maal ja'amti? Khawaarij ja'amti. Akka fakkiif Zaydiin hogguu wali qabame akkam taha? Zayduuna taha. Zayduuniin wali qabama. Tokkoon isaa maaliiti? Zaydiiti kaa. Zaydii kanaatu hogguu wali qabame Zaydii, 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 Zaydiin hogguu wali ida'ame maal taha? Zayduuna ta'a. Akkasitti kalimaan khawaarij ja'amtu tun jam'u khaarijin wali qabama tokkoon isii kalimaa khaarij ja'amtu irraa fuudhamtee nuun ja'a. Kalimaan khaarij ja'amtu tun khaarij kalimaan ja'amtu tun ismun mushtaqqun nuun ja'a. Maqaa dhoofamaa ta'e tokko. Maqaa dhoofamaa ta'e tokko. Afaan Aribaffaa keessatti asliin kalimaa takkaatirraa waa facaan. Amma fakkiif gartee dhahaba irraayi kalimaan hedduun facaati. Akkasitti kalimaan hogguun jennu ni dhufe, ni dhufan, dhufiitii akkana ta jennu tana jechuudha. Kan amma khaarij kalimaan ja'amtu tun gartee ismun mushtaqqun maqaa tokkoo bar inninuu ka dhoofamaa tahe maalirraa khuruuj kalimaa jetturraa bahiinsarraa maali khuruuj jechuun bahiinsa khuruuja kalimaa jettu tanarraa fuudhamee Wa khuruuju didduhu nuun ja'a. Faallaan khuruujaa Addukuulaa nuun jaa seeninsaa. Hulaa hogguu gabbaatu hogguu baate jaamtu hogguu dhuftoo maal jaama hulaa tanatti seenuu. Saboo waanuma laaftuu tana dila kana guddisaayii akkana malee ni mamtu saniifi akkasuma himne isuma laaftuu san. Tanaafuu maal nuun jaa kalimaan khuruuja jettu gartee faallaa dukuulaati seeninsaatii nuun jaa gartee wal khaarijii. Gurbaan bahaa ja'amu san ammoo alladii kharaja mina shay isa waa keessaa bahe. Afaan Arabiffaa keessatti khaarijee namni ja'amu nama waan takka keessaa baheeni maal ja'aniin? Khaarijee ja'aniin. Ammallee kalimaan tun faayidaa lammadaa ta biroo qabdi. Khaarij jechuun manfaaqa jechuudha ja'an. Nama saahibban isaa keessaa tokkoffaa bahe. Saniinis maal jettan? Khaarijee jettaan afaan Arabiffaa keessatti. Afaan Arabiffaa keessatti khaarijee jechuun nama waan takka keessaa bahe yookaa waan waan takka keessaa baheen akkas jaaniin. Ammallee maanaa biroo keessatti isa waa moohateen saniin maal jettan? Khaarijee jettan. Asliin kalimaa Arabiffaa keessatti maaddaa kharaja jetturraa fuudhamtee ja'a. Maaddaa fi'lii maadiidhaa ta kharaja jedhamtu keessaa fuudhamtee nuun ja'a. Eega hagana dubbanne tana gartee akka nama darajaatitti irra dabaruudhaaf fidanne isii hundeedhatti seenna aslii kalimaadha. Musxalaha shari'aa keessatti maali ummanni khawaarijaa jedhamu kun taariifni isaanii maali? Musxalaha warra aqiidaa biratti man humul khawaarij? Eenyu isa warri khawaarijaa jedhamu kun? Taariifa isii keessatti ulamaan akka heddutti isii hiikte. Ulamaan qawmii khawaarijaa ja'amtu tana hiikuu keessatti akkaataa heddutti hiikan. Hiikamiinsa san keessaa tokko yeroodhaan hiikaman. Tokko immoo maalummaa isaaniitiin hiikaman. Akkami kana jechuun yeroon hiikamanii fi maalummaa isaaniitiin hiikaman jechuun fakkiif nama tokkootu salaata jechuun maal jechuudhaa siin je'atiin. Salaata jechuun Arab afaan Arabiffaa keessatti kadhaa jechuudha. Akkana moo kanaa miti? Salaata jechuun afaan Arabiffaa keessatti kadhaa jechuudha. Haya, isxilaa shari'aa keessatti salaata jechuun maal jechuudha hogguu jetteen nama lamaa si dhufee si hiike. Tokko kisiin jedhu salaata jechuun waan Allaahu Akbariidhaan jalqabee assalaamu alaikum raawwatu siin jedha. Si hiike moo siin hiike? Allaahu Akbariin jalqabna maaliin finna? Assalaamu aleykumiidhaan. Ahaa inni kun salaata jalqabasiitii fi maayyiidhaan si hiike jechuudha. Akkam jechuu? Bakka inni irraa eegaluudhaan yeroo inni keessatti jechuudha. Waan as keessa raawwatamuun si hiike. Tokko dhufeetichi siin jedhu salaata jechuun waan niyyaadhaa fi dalagaadhaan salaatani. Isii keessatti qaraatii jira, zikrii jira siin jedha. Isii tana keessatti zikrii jira, qaraatii jira. Hamiletti haajamti, wudu'a malee isiin jalqabanii siin jaa. Kun hin hiikne amma salaata. Ammoo jarri lachuu maal hiiku jira? Karuma adda addaatiin hiike malee isuma sanii miti. Taariifni kawaarijaadhaatiis gariin ulamaadhaa yeroodhaan hiikan. Bakka isiin irraa jalqabde irraa dhaabbataniiti maal nuun jaan? Nu hiikan khawaarijaa jechuun tun maal jechuudha waan jiru keessatti. Khawaarijaa qawmiin jaamtu tun ummata akkami maal jechuudha jechuu keessatti akkasin nu hiikan. Waan jau aalimni guddaan Imaamu Shahrastaanii Imaamu Shahrastaanii waan nuun jau rahmatullaahi alayhi Rabbi rahmata isaaf haa godhu. Khawaarijaa qawmiin jaamtu tun Qawmiin khawaarijaa ja'amtu kun qawmii takka ta yaruma ifiin feete keeysatti zamanuma tehe cufa keeysattuu haa taatu ummata tokko ummata beh eenyurratti mootii islaamaa ka biyya bulchu jirurratti nuuf hin taane je'e ummata tokko ka mootii islaamaatiin nuuf hin taane je'ee irra beh Santu maal jaamaa nuun jaa? Kawaarijaadha jaamaa. Hogguu kana jau nama tokko tahe nama hedduu tahanii lama tahanii namoonni tokko lafaa ka'anii inkaara mootummaa irratti maaliif akkana taata jechuudhaan mootummaa irratti namni behe cuftinuu maalii nuun jaa? Kawaarijaadha. Eenyuu kana nuun jaa? Imaamu Shahrastaani rahmatullaahi alayhi Rabbi rahmata isaa haa godhu akkana fassare. Hogguu kana jennu zamana nabiitirraa taate. Zamana Umar keessa taate, Abbaa Bakrii keessa taate, Uthmaan bin Affaan taate, zamana Aliyyi taate, kachi boodaa keessa taate. Yeroon himne kaanni ummata tokko kan mootummaan rabbe. Ummanni kun yeroo feete keessatti haa taatu. Haasawni isaa bal'a immoo waa hedduu if keessaa qaba. Waan keessaa bahu jira, waan keessatti hafuu jira. Taariifni duraa kana. Taariifni lammadaadhaa namni nuu hiiku waan nuun jedhu Ibnu Hajar saahib Buluughil Maraam, abbaa buluugaa, abbaa buluugaa, abbaa sharhii sahiha Bukhaariidha. Ibnu Hajar Al-Asqalaanii rahmatullaahi alayhi hogguu fassaru isii tana waan jedhu, ummata tokko ja'a ka eenyuun rabbeeh, ummata tokko ka Aliyyiin mootummaa tee jalatti hin bullu jee Aliyyiin rabbeeh, ummata tokko ka Uthmaan kafarsiise gosa Usmaan irratti illee behe, waman shaakalahum nuun ja'a, waan jarri kun yaada akka jara kanaa nama qabu cufa. Hogguu kana ja'u Ibnu Hajar khawaarijja nu hiiku jiraa jenne. Khawaarijjaan eessarraa jalqabdi jechuu? Uthmaan irraa jalqabdi. Nabi ni neeyxi imma as keessa? Ee, ta Nabii keessaa baasan. Ta Nabii keessaa baaseetinni yoomirraa nuu jalqabe? Warra Uthmaan irra bee Uthmaan kafarsiisee ganaa fassaruu teenya takka takkaan. Warra Aliyyi irra bee Aliyyillee gartee kafarsiisee. Kafarsiisee jechuu jirraa quba qabaadhaa. Jara guddaa min ashara almubashariin, warra kurnan jannataan eenyu gammachiise? Ergaan Rabbii gammachiise kana warra kafarsiise, warra gosa Uthmaanin Rabbe eenyuuf deema? Banii Umeyyaadhaa guututti, Mu'aawiyaa irraa jalqabii warreen bulchaa ture Banii Umeyyaadhaa, warra mootummaa isaaniitirra bahaa ture sani, mootummaa teessan hin barbaannu je'ee. Akkasuma waman shaakalahum, warra bifa jara kanaa qabu mara. Akkuma jarri kun mootoota bulchiinsa yeroo isaanii kafarsiisan sanitti, warri mootoota duniyaa tanarra jiru ka Islaamaa kafarsiisu marri isaanii as keessa seenaa, ka sababaa saniif hin rabba'u kafarsiisee. Maanaan lammaffaadha, hiikamni khawaarijaa ja'amu kanarra nu hiikame. Hiikamni sadaffaadha Uthmaan keeysaa baasa. Eenyu kanan nu hiika? Abbaa firqaa beekamaa ka san booda irraa towbate Abul Hasan Al-Ash'ari, madhabni Ash'ariyyaadhaa madhaba beekamaa. Garuu inni irraa qulqullaawe, ummanni ilaa arraan tanaa firqaa isaatirra jira. Maqaa isaatiin waamamee. Walaakin kitaaba isaa ka Kitaabul Ibaanaa, Kitaaba Ibaanaadhaa ka ja'amu beekamaa keessatti maalummaa isaa ibsatee madhaba Imaamu Ahmad irra jiraachuu ibsee jira. Inni taaba. Hogguu miithaalee godhan ummanni Muhammad Amiin Aljaamii rahmatullaahi alayhi, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, ulamaa Itoophiyaati beekamaa, warra mamlakaarra nama barsiisaa ture. Saara inni ni deemee nuun ja'a, eenyu baane? Imaam gartee Abul Hasan Al-Ash'ariin akka Salmaanul Faarisiin deemetti, Salmaanul Faarisiin abbaa isaa ka ibidda gabbaruu irraa jalqabee hanga Nabi qunnamutti deeme. Kiristinnaas seenee, kiristinnaa irraayis bahee haga eenyu qunnamutti? Nabi. Amna akkanaa deemee nuun ja'a. Eenyu Salmaan Al-Faarisiin? Dur Mu'tazilaadha ture. Eegasii Kullaabiyyaa ta'e. Kullaabiyyaa irraa madhaba mataa isaa ka Ash'ariyyaa ja'amu uummate, waa garii keessa khilaafee. Eegasiin booda tawbateeti Ga eenyutti ani karaa Ahmad ibn Hanbal irraan jira je'ee irraa deebi'e madhaboota isaatirraa. Garuu ummanni ilaa arraan tanaa ni kijiban, kitaaba sanis inni hin keenye ja'anii karaa inni ganama irra deemu san irra deemaa jirti ilaa arraa madhabni Ash'ariyyaa ja'amu kun. Duba Abul Hasan al-Ash'ariin hogguu waan kanarraa dubbatu waan nuun ja'u, ummanni Khawaarijaa ja'amu akkamitti hiikamaa hogguu jetteen, waan ja'u, ummata tokko ka Ali ibn Abi Xaalib irra bahee nuun ja'a. Mootummaa Alii ibn Abii Xaalib keessatti ummata tokko ka Aliyyi kafarsiisee, dhiiga isaa gartee halaal godhatee, warra isaanii wajjin jiru halaal godhatee irratti bahe. Akkana jee gabaabse. Ibnu Hazmiin itti ideef waa xiqqishoo. Maal jeeni? Warra bifa isaanii qabu maasiis jee. Warra maali jee? Warra bifa jara kanaa qabu nuun jee. Hogguu kana jennu sifa sadaffaa keessatti warra Aliyyii dura jiru hunda khawaarijjan jennuun jechuu, mootummaa irratti illee bahan. Yoom jalqabdi isiin tun? Aliyyi irraa jalqabdi. Eenyu irraa jalqabdi? Akka eenyu nu hiiketti? Akka eenyu nu hiiketti hin jee. Darsumaaf tattaa'u jirtanii quba qabaadhaa gaa. Muhaadara jaanii harka walirra kaayanii ka'umaan qo'anne eessa jirti? Anna biratti tunis darsuma. Tanuma akka mana sanii. Maal jettan? Haya, maal jenne amma? Akka eenyu jetti? Maqaa tokko hin dubbanne isa eegareef watti jirru. Abul Hasan al-Ash'ari. Abul Hasan al-Ash'ari. Akka inni nuun jeetti eenyu warra Aliyyi irraa jalqabe. Ibnu Hazmiin itti guuteef jenne. Akkam jee? Akkam jee? Waman shaakalahum jee. Nama isaan fakkaate. Waman ra'a ra'ayahum jee inni. Shaakalahumiin qawlii isii fakkaattu. Waman ra'a ra'ayahum. Nama yaada akka jarri qabuu qabu hunda isaaniitiin maal jennaan? Khawaarijjaadha jennaanii. Kuni ta'ariifa maaliiti? Hiikama tokko ka yaroo walitti hidhaate. Akkasuma akkasii miti. Hiikama jara khawaarijaa ja'aniin ka yaroo isiin irraa jalqabde nuu himu jiru. Akkana moo kanaa miti? Saniin nuu fassaru jiran ka khawaarijaa jechuun ummata nabi irraa jalqabee haa taatu warra mootummaan rabbe. Qowlii duraa Shaharastaanii kana nuun jee. Qowlii lammadaa keessatti Ibnu Hajar maal nuun jaa? Khawaarijaa jechuun warra zamana Uthmaan Uthmaan rabbe Aliyyiis kafarsiise. Gosa Uthmaan Banii Umeyyaadhaa Banii Umeyyaa guutuu mootummaa isaaniitirra warra bee saniin maal jennaan? Khawaarijaa jennaan warra isaan fakkaatu hunda isaanii. Qowliin sadaffaadha warra Aliyyiin rabbe waman shaakalahum yookaa waman ra'a raayahum warra yaada akka isaanii arke. Kana kuni qowlii yeroodhaan nu hiiku. Isii maalummaa isaa nu ibsuu keessatti Saalih Al-Fawzaan hafidahullaahu ta'ala aalimni guddaan mamlakaadhaa ka yeroo ammaa jiru haamilu raayati sunna Warreen gartee baandiraa sunnaadhaa baatee dhaabbachu jiru sanirraa inni tokko min ulamaa'i sunna ulamaa gartee mamlakaadhaa ta warra sunnaadhaa ta yoo isaanitti hidhatan nagaya bahan ja'amee eeggamu osoo gartee lubbuun jiruu Saalih al-Uthaymiin rahmatullaahi alayhi eenyu nu dhaamta hogguu ja'aniin alaysa fiikum fawzaan isin keessatti aalimni guddaan fawzaan hin jiru ka jeen akkana jechuun yoo isaan qabattanumaa ka jechuu bara yoo isa qabattan nagaya ni baatan wajjiyaatan karaa isaa warra ja'anii ulamaan dhaamte garuu qulqullinni Rabbi qofaaf ta'e. Akkana moo kanaa miti? Nuti waan jennu qulqullinni Rabbi qofaaf ta'e. Guyyaa keessaa yoo khaxaan irraa arkamte abbuma fadheehuu ta'u a'aa jennee irraa dabna. Maal sanitti khaxaa takkittii san keessatti kabajaa isaa ta waliigalaa isaa eeyne kabajaa isaa ta waliigalaa isaa eeyne. Duba aalimni kun waan nuun jedhu khawaarijaa kalimaan jettu waa sadi wali qabattii nuun ja'a. Ummata tokko ka waa sadi wali qabate. Khawaarijaa jechuun ummata kami? Ummata tokko ka waa sadii wali qabate. Sadeeni. Warra ma'asiyaadhaan muslima akkana taa'u kafarsiisu. Taakka. Maal jenne amma? Khawaarijaa jechuun ummata waa sadii wali qabatee nuun ja'a. Sadeeni jennaan yaa sheekh. Sadeen takka ta duraa ummata islaama akkana taa'u kana ma'asiyumaa jecha. Ma'asiyaa jechuun maa jechuu? Wahi hatte waannaan ati maali? Kaafiruma warra je'u. Ati badi balleessite baduma sanii jecha badiin san kabaa'ira taanaan warra maal je'u? Warra sii kana kafarsiisu. Akkana jechuun namni dilii irraa qulqullaa'u hin jiru. Warra dila muslimaa ka taa'u kana hunda nama isaanii wajjin jirre guututti kaafirumman laalu. Ta duraa takka. Ta lammadaati warra mootoota Islaamaa kana mootoota Islaamaa ka nuti jennuun ka addunyaa bulchaa jiru Suudaan, Masrii, Turkii, Suudii, Dubaay, Qatar jara kana hunda wali qabi. Mootoota hogguu bakka paarlaamaadhaa dhaqe haa taatu yeroon salaataa hogguutti geesse. Salaata isaa ka zuhriidhaa salaatu, salaata isaa ka asrii salaatu, salaata isaa shanan salaatu, ka nuti isa laaluudhaan islaama nuti jennuun zaahira kana qabannee nuti isaaniin jennu san warreen kafarsiisee maali jecha yookaan Ameerikaan walii hidhate maali jecha seera Rabbii dhiisee seera tokkoon bulu jira maali jecha nama tokko karaa maletti akka malee godhe kanuma jechuudhaan warra mootoota lafarra jiru ka islaamaa kafarsiise. 2. Akkana moo kanaa miti? Warra dhiiga hawaasa taa'uu kanaatii fi mootummaa amma kafarsiisanii kana halaal godhate. Dhiigni isaanii nu halaalii jechutti amanan. Atii kana kophas sirkannaan ati isa halaali. Xiqqo Rabbiin na qabaa, mootummaan na qabaa malee Rabbiin na qabaa hin qabunne. Sodaan isaa maali? Ummata tokko ka sodaan isaa baluma isarra dhuftu firraa eegu. Ummata tokko ka baluma isarra dhuftu firraa eegu jecha si dhiise har'aati. Mootummaa Islaamaa dhiisee taa'u jiru. Ka dhiiga kee halaal godhate. Horii keetii fi horiin keetii fi naamusni kee dhiiga kee jala deemaadha. Akkana jechuun maal jechuu? Horiin kee isaa halaali, naamusni kee isaa halaali. Si arrabsuun isaa halaali, gartee horiin kee isaa halaali. As jalatti nuu guutame. Kam jalatti? Dhiiga kee jecha jedhu san jalatti. Dhiiga kee. Tanaafuu ummanni khawaarijaa jennuun kun jihaa maalummaa isaa ibsuudhaan jihaa yeroo isaan irraa eegalanii ibsuun akkaataa sadii hiikne. Hin hiikne? Hiiknee jirra mi? Ifaa kanaan na dhaabbate isin harku bar isinii mataa loluu. Ta lammaffaa maalummaa isaa ibsuudhaan maalummaa isii tanaa isiin tun maali jechuudhaan isii tana ibsuudhaan ammoo akkamma jenne kana Saalih Al-Fawzaan maal nuun jaa gartee hafidahullahu ta'ala Rabbi umrii isaa ammallee nuuf haa dheereysu ta duraan jiraate irratti gartee maal nuun jaa ummata waa sadii wali qabate sadeeni. Ummata gartee taa'a Islaamaa kana, taa'a Islaamaa teenya tana faa gaamma ta Itoophiyaa tana ta mootummaa Islaamaa jala jechu jirra jarana. Kan amma mootummaan keenya maal? Keenya kaan kaafiraa uqa. Keenya ka kaafiraa kana dhiisi. Nuti imma nuti kana isaan haasawaaf hin dhiyaannu nuti. Nuti maaliif hin dhiyaannu? Mariifuu dura jecha isaanichi hin seenu. Warra Islaama jala jiru san baanna. Hawaasa tokko kan mooticha san jala jiru. Mootii kam? Mootii Islaamaa jala jiru. Ta akka jee. San warra kafarsiisu guututti. Maali jecha maasiyaa namticha kanaa deeggaraniidha bara. Yoo waan biroo dhabde ati mootummuma kana ustee jala taa'uun keetuu kaafira si gooti. Eenyu biratti? Khawaarijaa biratti. Khawaarijaa biratti usteetuma mootummaa kana jala taa'uun si kafarsiifti. Hanga isaan bira dhayxee bar wanni niin taa'u jiruuf tanaaf tan jettee himtuufitti. Akkana jechuun maal jechuu? Isaanii hulaa jala kufriitii fi ta isliminnaa harkaa qaba. Nama isaan isliminna hulaa san ol naqan malee islaaman ta'u. Nama isaan hulaa san ol naqan malee namni biroo islaaman ta'u. Kanaaf warra hawaasa ta'aa jiru kana kafarsiisu, warra mootummaa isaanii kafarsiisu, mootummaa fi hawaasallee dhiiga isaanii nu halaali jaan. Horii fi naamusni dhiiga jala deemaa jenne. Horii fi naamusni dhiiga jala deema. Ummanni khawaarijaa jaan maalummaan isaanii kana. Amaloota isaanii nabiin nu himuu taanuu miti. Maal jenne? Amala isaan qaban nama akkamii nabiin nu himuu ta'a. Gaarii fi hamtuu isaan qabanii fi kheyrii isaan qabaniis eenyuun nu himuu ta'a? Nabi salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Haaya, eega hagana jenne, wanni itti dabarru nash'atul khawaarij, yoom jalqabde jechi ummanni khawaarijaadha. Nabi dhufeeti duniyaa tanarra nabi salawaatu rabbii wa salaamu alayhi addunyaa kufriidhaan laaqamte, Araba gartee sanama gabbaruun beekame, Yahudaa Nasaaraa amantii isii irraanfattee, amantiin maal jette, faxaala alayhimul amad faqasat quluubuhum, akkuma rabbiin nuun jetti yeroon itti dheeratteeti qalbiin goggooyde je. Amantiin bakka irraa jijjiiramtee, Arabni shirki seenee, sanama mana guurratee, gartee beeytii sanitti sanama guuttatee sanama gabbaru. Yahudaa Nasaaraa qalbiin goggooydee amantii keessa jira. Arabni isa sau ka amantii keessaa bee tattaa'u jiru. Salmaan Alfaarisiin akkuma nu himetti mooticha maayyiidha, aalima guddaa maayyiidha hogguu bira taa'e. Maal naa dhaamtaa jeen. Maal naa dhaamta gaa duuf deemtaati. Nama hedduu irra dabree beeke Salmaan Alfaarisiin rahmatullaahi alayhi. Maal jeen duba sheektichi guddaan aalima kana Nasaaraadhaa san? Wallaahi, lafa tanatti na egaa warra karaan an amma irraan jira jedhu kana irra jiru hin beeku jeenaan. Maal jeen? Warra karaa nanarra qabadhee jedhu kana qabate ani hin beeku jeen. Dilli Nasaaraadhaa kaati gartu kun warruma himatu diin malee irra hin jiranii, garuu jeen nin kajeela yeroon gurbaan tokko keessa ba'u dhiyaachuu. Eenyu gurbaan sansa? Nabiyyallaa Muhammad salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Lafni inni keessaa ba'u lafa timirri itti baay'atu, mukni timiraa, gara lafa san deemi, qoradhu, eegii jeen. Akkasi Salmaan kara gartee naannawa kanaa dhufe, garuu warri inni gartee horii kannee fi naannawa sanin na dhiyeessaa jeen gabra godhee gurgurate isa. Gabra godhanii gurguratan. Wanni himuu feene amantii kee dhabamu yeroo san keessatti. Nabiyyallaa Muhammad amantii kanaa tana keessa dhufe salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, amantiin akkana taate. Kophaasaa garuu diiniin nama yaamu seene. Akkasi abbaan Bakrii, Aliyyi, Khadiijaan itti amanuudhaan daawaan jalqabdee amantiin Islaamaa olaantummaa harkatte. Eega amantiin Islaamummaa olaantummaa harkatteen booda Islaamni haaraya wal afaan deebi'uun jalqabde. Wal afaan deebi'uu isliminnaa tanarraa hiika yeroo duraatiif yeroo tami ta khawaarijaan isliminnaa keessaa fuxxuqicheette? Yoomii hogguu jennu ulamaan yaadota sadii nu dhiyeessan. Shani silaa, lama qawlii da'iifa baaxilaa ofirraa irraa dhiifna. Warri sunnaa hin hordofne jecha lamaan isaan silaa jaansan. Ammoo sadeen keessaa beekamaadha ka warri sunnaadhaa ittiin hiike ni odeessina sadeen san. Isiin duraadha, khawaarijaan yoom jalqabde? Ummanni khawaarijaa jaan hin beeyne moo hin beeyne? Amma taarifa isaanii ummata taa'aa keessan kana kafarsiisu, masjiida kana diiguu barbaadu. Akkana jechuu bar masjiida duniyaa tanarra jiru ka ifii beekan malee kaan masjiida sadii yookaan masjiida afur malee masjiidni lafa tanarra jiru guutuun masjidu diraar jedhamee beekama. Masjiida cinqiidhaa ka warri munaafiqaa gaafa kaan jaaree ergaan rabbii diigaa jeen san kaa. Ergaan rabbii maal jeen? Ergaan rabbii diisise san. Masjiida kana hunda akkasi beeka jarri. Ammallee warra mootota Islaamaa kafarsiisu, warra dhiiga kee halaal godhatu sani khawaarijaan. Yoom jalqabde ummanni sifa sadeen tana qabu kun? Gaafni isaan jalqaban nuun jaa qawliin duraa gaafuma Nabi jiru jalqabanii jarri kun nabuma keessa. Yoom jalqaban nuun jaa? Zamanuma Nabi dhufe kana gama maayyii immoo Nabi salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi amata isaa kamaayyii toora kam toora naannawa amata 8ffaa hijiraarraa godaannumsarraa toora amata 8ffaadha. Yeroo fatiin Makkaa cabxe kana booda, eeguma ergaan Rabbii Makka cabse booda zamana kana jalqabdee nuun jaan. Qawliin lammaffaa lakkii, zamana Nabiitii miti, zamana Uthmaan jalqabdee nuun jaan. Warra Uthmaan ajjeese sanii akkamitti ajjeesanii odeessuuf teenya. Ka sadaffaati lakki, warra Uthmaan sanii miti, warra Aliyyi jeese sanii. Aliyyi jeesuu dura rabbeessan kaa kafarsiisee. Aliyyiinuu kaafiraati kara kitaabaa warra hojjeen san. Aliyyii kam? Aliyyi ergaan Rabbii gartee ati warra jannataati jeen san. Kurnan warra jannataa san. Rahima kiyya naa maxxanfadhaa ka ergaan Rabbii jee san. Hum minnii wa ana minhum ka jee san. Isaan narraa bar an isaan irraa ka jee san ergaan Rabbii. Maal jette? Yaa abbaa turaab, yaa abbaa biyyeedhaa lafaa kee ka jeen san. Isa gartee tolli isaan dhumu kaa. Warra isa san kafarsiise, kafarsiisuu qofaa miti, boodarra jeese sani. Namni Aliyyi rahmatan godhin atii fi anaaf dhiisi kaa. Waan biroo yoo dhabe ergaa Rabbii galaa'uu jee kaa. Ilma adeera ergaa Rabbiituu jee warri hin dhiisin anaa fi ati ka Qureeshii dhaggaluu dhiisii kaa. Maal himta? Yoom jalqaban ummata kanaan hunjaa? Qawlii meeqa himne amma? Sadii. Sadeeni. Warra zamana Nabii beesani, Uthmaani, ka sadaffaa hoo Aliyyi. Qawlii duraatitti haa deebinu. Qawlii duraa kam? Khawaarijaan tun bar ummanni imma sifa tanarraa odeessitan kun ummata tokko bar ka yeroo takka keessa bee. Yeroo tam? Yeroo Nabi jalqabe san keessa, Nabi zamanuma Nabi jiru san warra jalqabee bar. Eenyu warri kana nuun jee? Inni duraa Imaamu Shahrastaanii kareefu nu hime san gaa taakka, Ibnu Hazm laama, Ibnu Hajar sadii, Imaamu Laajuurrii, Imaamu Sunna, aalima guddaa Imaamu Laajuurrii, innillee maal nuun jaa? Khawaarijaa jechuun warruma zamana Nabii san keessa jalqabee nuun jaa. Aalimman gurguddaa afur qabna ragaadhaaf warra qawlii tana jee. Aalimman warra sunnaa gurguddaa irraa afur qabna jenne. Maali ragaan keessan jennaan gaa, maali ragaan keessan? Ragaan keenya hadiisuma Nabiitii nuun jaan. Ragaan keenya hadiisuma Nabiitii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Hadiisa san keessaa tokko kan duraa waan jau gartee Abi Sa'iidin al-Khudri radiyallahu anhu, Rabbi isarraa jaalatu. Abi Sa'iidin al-Khudri radiyallahu anhu, Rabbi isarraa jaalatu, waan nuun jau: بينا النبي صلى الله عليه وسلم يقسم، jidduma ergaan Rabbii waa hiru keeysatti, qooda tokko ummata Islaamaatiif ergaan Rabbii hiru jira. Wayta kana nuun jaalaa gartee maal ta'e? جاء عبد الله بن ذي الخويصرة، gurbaan tokko ka maqaan isaa akka Sahiha Bukaarii keessa dhufetti Abdillaahi ibn Dhil Khuwaysira jaamu, akka Sahiha Muslim keessa dhufetti Dhil Khuwaysira gabaabsee Abdillaahi irraa dhiisee Dhil Khuwaysira ja'amee dhufetti. Duba inni kun itti dhufee jaa ergaa Rabbiititti. Yoom? Jidduma ergaan Rabbii waa hiru keessatti hogguu kanatti dhufe gurbaan kun. Duba ergaa Rabbiitiin ni jeen: "Yaa Rasuulallah, yaa ergaa Rabbii, اعدل, qixxee dalagi" jeen. Maal jeen amma? Haqa dalagii. Maali dilli zulmii tun jechuu bara. Eenyuun akkana jaa? Ergaa Rabbiitiin akkana jaa salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. "اعدل, qixxee dalagi kaayaa ergaa Rabbii" jeen. Gurbaan tokko as bahee. Wayta kana ergaan Rabbii dallanee fuulli diimatee, fuulli dhiiga naqatee, jaalal fuulli dhiiga naqatee jee: "ويلك، ويلك." Kalimaan jettu gartee afaan Arabaa keessatti hoongawi jechuu, hoongawi, halaakame, aboo Rabbi si halaaku jechuu, abaarsa. ويحك ammoo Rabbi rahmata si haa godhu jechuu. ويلك, aboo hoongawi, halaakami gartee, Rabbi si haa halaaku. Hii إذا لم أعدل, yooniinan ومن يعدل إذا لم أعدل, yoonan qixxee dalaguu baadhessa eenyu qixxee dalagaa jeen? Eenyutu kana jaan? Ergaa Rabbiiti. Aboo zulmii kanaa dhiisii nurraa tolchi jechumaa bara. Haasawni dhukayse malee ka i'dil qixxee dalagi namni siin jee maalirra jirta jechuuti. Qixxee dalagutti hin jirtu jechuudha. Akkana moo akkanaa miti. Hogguu kana ergaan Rabbii maal jeen? Waman ya'dil idaa lam a'dil. Aboo yoon an kanummaan diin kanaanuu dhufe ka ergaan Rabbii ka Rabbi na ergate an haqatti hin dalagin eenyu haqatti dalaga jeen. Wayta kana Umar aaree. Qaala Umaru radiyallaahu anhu, Umar ka diiniif butamu san yeroo mara irra caalaa sahaabootaa eega Abbaa Bakriiti. Namni niin an bira kutuu dadhabe Abaa Bakriitii nuun jaa Umar. Umar kun maal jee? Yaa Rasuulallaah, yaa ergaa Rabbii, da'anii adrib unuqah, na lakkisii mormaan irraa kutaa gurbaa kanarraa. Maal jeen? Maquudhaan irraa kutaa hayyama naa godhi yaa ergaa Rabbii. Ergaan Rabbii maal jeen salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi da'hu ragaan keenya ka bakka tana ka isaan ragaaf fidatan jechu ka warri ulamaadhaa ragaan isaan fidatan asii quba qabaadha bakkaan amma himuu deemu tana qaala yaa Umar yaa Umar da'hu dhiisi hin ajjeesinii dhiisi gurbaan ati agartu tun jeelaal gurbaan ati agartu tun fa'inna lahu ashaaban sahaabaadha qaba saahibban qabaa barka isa boodaan dhufuu taa'u eenyu qaba Saahibban qabaa ka isa boodaan dhufuu taa'u yahqiru ahadukum salaatahu inda salaatih ummata isaan hogguu salaatan salaata tolfachuurraa isin hogguu salaattan salaata keessan bira tuffattan salaanni qeebalamu kakkanaati malee keenyafaa maalayyaa keessa jettan ummata akkasiitii jeen saahibban eenyu saahibban gurbaa arrana rabbee kanaa ka Saahibban gurbaa arra nama duratti haqa dalagi boo naan jee kun warra tokkoo dhufuu ta'a kakkasaa. Warra tokkoo dhufuu ta'a kakka isa kanaa. Kakkam ta'uu taa'u ka isin salaata salaattan salaata isaa biratti tuffachuu teessan. Ka isin soommana soommantan laal wasiyaamuhu ma'a siyaamih ka isin soommana keessa soommantan Soommana isaanii biratti uffachuu teeysan. Soommanni isaanii toluu keeysa. Aboo soommanaan qaba jaa afaaniin hin dubbatu. Ati soommana ka qabdu nama arrabsitaa, nama fiidaa, namarraa si qabuu dadhaban. Zulmii meeqa dalayda as garagaltee hafuurrinuu si kutame soommanaan afaanii qabetta ammaas deebitee. Waan soommana faalleeysaa reefu dalagu jirta. Soommana amaanii qabda haram miciyyottuu dhuftee kana gooba naqatta. Maal keeti hogguu jaanis gaafatan jaartii saahiba kiyyaatii bar. Jaartii saahibaa namni akkasi maquu jala kaaya. Akka waan hogguu jaartii saahiba taate shari'aa keessa jirtu. Ta obboleessa kiyyaatii bar. Awoo mucaa awoo bar isii tana. Naafi isiinuu saahiba kasiin jedhu dhufaa'u. Dhiiraa fi dhalaa maaltu saahiba wali godhe jaran. Naafi isiinuu saahiba. Addis Ababaa tana irraa nu gad dhuftee baru mana gartee mana tokko waliin kireeffatee dalagaa bobba'u. Dhiiraa fi dhalaan ka. Isiinis gartee ganda isaaniitii dalagaan barbaaddadha jettee Addis Ababaa dhufte, Addis Ababaa dhufte, tokkoos asii ka'ee dalagaan barbaaddadha jee Addis Ababaa dhufe, kiraan manaa wal ga'uu diddee mana kana wajji galan dhiiraa fi dhalaan mana waliin kireeffatte. Maali? Saahiba. Maali inni? Saahiba. Kana soommanni duraa gartee soommata isaa balleessee miti. Ka hogguu soommana qabaachuu isaa garte ati soommana kee biratti uffattu. Nuunii miti ka jechuu jiru bar. Eenyuun akkana jechuu jira? Sahaabaa nabiitiin akkana jechuu jira. Jara isin jeen jara nuti laal gartee nu olitti hin hafin kana kaa. Jara nu olitti hin hafin san nuuf. Eenyu? Sahaabaa nabii san. Saniin akka jedhu soommana keessan biratti uffattanii soommana isaanii biratti akka isaan soommana itti tolchanirraa. Tanaafuu si ajaa'ibsiisuun qabu kaa hogguu isaan akkana jallaabiyaa seenanii harka kaalsii kaayyatanii Allah nama akka isaanii hafe ati jettu kana. Nabii be tana sifa isaanii tana. Eenyuun nu himee jira? Nabi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ni tuffatta salaata kee salaata isaanii biratti, soommana kee soommana isaanii biratti. Ummata akkasiitii bar hii yaa ergaa Rabbii. Hii yaa ergaa Rabbii. Kunoo nuuf himuu deema. Waan nuun jedhu yamruquuna min addiini. Diin keeysaa utaalaa bar jarri. Diin keeysaa bahan diin jabeeysuu keeysa diin keeysaa bahan yamruquuna min addiini diin irraa bahanii bar ka muruuqi sahmi min arramiyya akka xiyyi darbataa saatirraa bahutti akkam jechuu. Qasti beeytan isin akkasiimi? Xiyya. Hogguu xiyya darbattu, xiyyi waan ati keessaa darbatte keessaa akkami utaala? Akkasi diin keessaa utaalee jiraa jarri nuun jaa. Siitu salaata kee bira tuffachu jira malee jechuu bara. Siitu salaata kee salaata isaa bira laalee tuffachu jira. Siitu soommana kee laalee soommana isaanii bira tuffachu jira. Hujiin isaanii bareedduun tun siin dagiin ummanni diin keessaa utaalee jira. Akka xiyyi maal keessaa utaaletti? Gooboo isaa keessaa utaaletti maanaa takkatti. Akkam jechuun maanaa takka jechuun tun? Ta biroo hafe? Ee, maanaa lammadaa hafe. Maanaa lammadaatitti akka xiyyi darbamaa isaa keessaa bahutti. Maali darbamaan isaa kun? Waan ati itti darbatte san keessaan asiin seenee ichiin keessaa bahu sanitti. Akkam jechuu? Ma'anaa lammadaa keessa hiikne laal. Akka xiyyi gooboo isaa keessaa bahu jenne tara duraa kun bahu kaa. Kaanoo keessaan bahu. Bahuu fi keessaan bahuu. Ma'anaa lamaan tana fassarama. Bahuu fi keessaan bahuu fiidhaan qaddarree bima'anaa mini. Bima'anaa mini fiidhaan qaddarree hogguu kas jenne akka darbamaan bahutti maal keessaan? Darbatamaa san keeysaan, darbatamaan san maali? Yookaa leenca, yookaa gartee teyrii, yookaa maali? Ka asiin itti lixee itti hin hafini eeysaan keeysaa behe? Ichiin keeysaa behee ala beeka. Xiyyiitii ati darbatte katti hin hafin ka asiin behee kachiin keeysaa behe. Kachiin keeysaa behe. Akkasitti diin asiin seenanii eeysaan keeysaa bahan? Hulaa taaniin. Ummanni ummata akkasiitii nuun ja'a. Eenyuun nuu hime amma? Nabi. Hadiisni eenyuutu odeeyse nuun jettan, hadiisa Bukhaariitu odeeyse, hadiisni hadiisa sahihaati. Hadiisa lammadaati sifa isaanii nuu ibsuu keessatti yeroo isiin irraa jalqabde kaa. Amma hogguu kana taate Badriin sii yoomi jechuu? Akka ragaa jara afurannanii ka fidatan kanatti nabuma ka. Gurbaa kana jee bar hundee godheefi sahaibban isaa jee asliin eenyu jechuu? Dulkhuweysiraa sani kaa. Yookaa akka riwaayaa Bukhaarii keessa jirtu kana keessatti Abdillaah ibn Dhil Khuwaysira. Hadiisa sahihaa keessatti hadiisa Jaabir ibn Abdillaah nu odeesse. Ataa rajulun gurbaan tokko ni dhufee nuun jaa Abdillaah ibn gartee eenyu Jaabir ibn Abdillaah isaa fi abbaan isaatuu gartee sahaabiidha Rabbi irraa haa jaalatu. Ataa rajulun Rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam gurbaan tokko ergaa Rabbiititti nu dhufee nuun jaa bil Ji'irraana bakkattii Ji'irraanaa ja'amtu lafa Makkaa fi Madiinaa jidduutti arkamtu ganda xiqqaa tokko akkamma malkaa jechuun Hursoo fi Saaphiyaan jidduutti arkamtu kan akka fakkiif akkasitti lafa gartee Makkaa fi Madiinaa jidduutti arkamtu Ji'irraanaa bakki ja'amtu tun. Bakka sanitti gurbaan tokko itti dhufe, munsarifahu min Hunayn, ergaan Rabbii Hunaynit duulee gosa Hunayn, gosa Hunaynitti ta Rabbiin Qur'aana keeysatti nu hime san, wa yawma Hunaynin idh a'jabatkum kathratukum je'ee wayta isii nu odeeyse san, Hunayn irraa osoo as deebi'uuti ergaan Rabbii, salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, ergaan Rabbii wahiiru jira, hii gurbaan tokko itti dhufe. Wa fii thawbi Bilaalin fiddatun, ergaan Rabbii ghaniimaa Hunayn irraa qabate keeysaa Bilaal ibnu Rabaah sahaabtichi Habashaadhaa san uffata keeysatti fiddaa yookaa meeta yookaa birrii nuti jennuun tana jechuu birrii tana huccuu keeysatti kana wali qabee deemaan ergaan Rabbii yaqbidu min haadhaa Bilaal wajji deema harkaan akkatti irraa hammaareeti hii ummata itti dhufu kanaaf maal godha kannaaf harkaan akkatti fuudheeti ummata itti dhufu kanaa kannaaf haya duba maaltu ta'e faqaala yaa Muhammad Yaa Muhammad jeen, isa akkana hiru jiru kana, isa akkana fiddaa kana yookaa meeta yookaa birrii kana hiru jiru kana, yaa ergaa Rabbii, i'dil haqa dalagi jeen, i'dil haqa dalagi. Qaala ergaan Rabbii ni jeen, waylaka halaakame hoongawi khasaari boo Rabbi si haa halaaku. Duba hii in lam akun a'dil man ya'dil eenyuutu gartee qixxee dalaga idhaa lam akun a'dil. Yooniin an qixxee hin dalagin nama qixxee dalaguu hafe kanaa ichi. Itti aansee waan jeen ergaan Rabbii laqad khibtu wa khasirtu in lam a'dil riwaayaa takka keessatti riwaayaa sahiha Muslim keessatti laqad khibta wa khasirta taafa taafa taa goone kaanoo ta duraa keessatti laqad khibtu wa khasirtu in lam akun a'dil aboo yooniin qixxee dalaguu baadhe Rabbi biratti halaakamee mi hongawee mi jeen ergaan Rabbii. Hogguu isa taate kaa. Laqad khibta wa khasirta. Hongooyte khasaarte atiin kun. In lam akun aadil yoo nan qixxee dalaguu baadhe. Hay ergaan Rabbii qixxee dalaguu dhabeef inni maaliif hongawa? Isa qixxeen daleyne jala deemu jira kaa. Namni haqan daleyne jala yoo deemte ati hin hongooyne. Awoo ati nama haqa gartee hin daleyne jala deemu jirta kaayi. Maal taate? Khasaarte kaa jeen ergaan Rabbii. Eegaa ergaa Rabbiitiini maal jeen inni? Eedil haqa dalagi hin jenneeni? Eegaa nan zaalima ta'ee nama zulmii dalagu taate ati kana jala deemu kasaarte kaa jeen. Karaa biroo laalladhu kaa kaaqaa. Karaa kam laalladhu? Ka biroo kaaqaa laalladhu eega kiyya kun haqa sii tahuu dhabde jechuu bara. Ee ka sin mi'aawu sii beekaa ka jansan dhageesse ta harreetii fi. Akkasi. Yoo kun sitti toluu baate karaa biroo laalladhuu jeen ergaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Akkasitti Umar gartee akkasitti Umar yaa ergaa Rabbii da'anii na dhiisi. Riwaayaa takkatti dhufuu teenya ta lammada himuu teenyu tana riwaayaa tana adda adda tanaaf hadiisa 16 yookaan 20 ka ga'u keessa sadi filan. Akkani fanne kaa sadeen kan isin 16 isinirraa dhiifne. Ka lammaffaa kan amma himne kana. Tanaaf maal nuun jaa amma gartee yaa ergaa Rabbii niin ajjeesaa na lakkisi munaafiqticha kana. Hogguu kana ma'aadallaah jeen ergaan Rabbii ma'aadallaah tiifamuudhaan tiifama Rabbi irraa jechuu bar. Gartee maf'uulun mutlaq jaanii waan akkanaati maal jeen ma'aadallaah aboo Rabbiin inni irraa tiifama tiifamuudhaan Rabbiin tiifama maalirraa namni na haasawurraa ayyatahaddasa annaasa namni na haasawurraa anni aqtulu ashaabii sahabaa isaa ajjeesa jaanii ummanni kam nasaa warri alaa na laalu sahabaa isaa ajjeese nasaa akkas jee namni na odeessuu irraa hin Rabbi maganfadhaa dhiisin ajjeesini Umar jeen bar jeen ammallee itti aansee ergaan Rabbii Sa, isa kana gajee laal. Ummata tokkoo isa boodaan dhufu jee aanoota isaa, saahibban isa kanaa. Hii yaqra'uuna alqur'aana qur'aana gizee qara'an qur'aana kana bar ni qara'anii bar haa tahu immoo hii laa yujaawizu hanaajirahum qur'aanni isaan qara'an kokkeetana isaan gadiin kutuu arrabuma irratti jaa ittiin hin gorfamanii jechuu bar. Qalbiin isaanii takkaa Qur'aana kanaan jiraattee hin beeytu. Qur'aanni qalbiin isaanii goggooyduudhaa Qur'aana irraa. Ibaadaa isaanii yoo laalte hoo ajab jetta nuun jaa. Ibaadaa isaanii yoo laalte ajaa'iba jettaa. Riwaayaan tunoo ta eenyuuti yoo jenne muttafaqun alayhi Bukhaarii fi Muslimtu irra walii galee nu odeesse. Riwaayaa Muslim ta sadaffaadha. Abi Sa'iid irraa nu odeeffama radiyallahu anhu Rabbi isarraa haa jaalatu. Ali ibn Abi Xaalib Yaman irraa dahaba tokko ergee nuun jaa. Ba'atha Aliyyun erga Aliyyiin ni ergee bar. Ibn Abi Xaalib ila Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam gara ergaa Rabbiititti Zuheybin dahaba waa qishoo tokko jechuudha. Riwaayaa biroo keessatti dahabatin dahaba. Dahabni sanuu ka akkam ta'e fi adiimi maqruudin jee kalloo dabbagamtuu taate dabbagamuu jechuun ibiddaan ka wanti irraa oofamtee akka ummanni qarbata godhee bishaan itti dhugu san isii kas taasifamte keessatti dahaba tokko maree dachaasee eenyutti erge Gartee Aliyyiin ibn Abi Xaalib ergaa Rabbiititti Yamanirraa Rasuula Rabbiititti erge. Wayta kana ergaan Rabbii gartee maal nuun jaatte aansee lam tuhassal min turaabihaa biyyee isiitirraan qulqullooyne ja. Dahabni kun sifa dahabaan nu odeessu jira. Biyyee isiitirraan qulqullooyne dahabni kun akkasitti dahaba kana fuudhee ergaan Rabbii jidduu nama afuriititti qoode. Jidduu nama afuriititti qoode. Haasawa gabaabsuudhaaf jidduutti namoota maqaa isaanii ni dhiifna ofirraa. Namoota afuriif hire. Wayta inni nama afuriif hire, sahaabaa Nabii keessaa namni tokko je'e. Akkam je'e? Wallaahi silaa daaba kana nuutitti haqa akkam? Kun imma loluma ifii hirkachuuti kaa. Na harkachuu qabaati. Wayta kana ergaan Rabbii tanumaa'uu dhaga'ee, aaree, maal je'e? Aya'amanunii man fissamaa, walaa ta'amanuunii? Sa isin nan amantanii warri lafaa, warri samiituu natti amaneeti, wahyii natti ergee nabi na godhate. Isin warri lafaa natti hin amantanii jee ergaan Rabbii. Wayta kana gurbaan tokko lafaa ka'e. Amma ka lole saniif dubbateemi ergaan Rabbii. Wayta ergaan Rabbii akkas jee san wallaahi nutti haqa akkam jee malee bar maa kannaaf illee hin jenne sanii. Silaa nuufis nutilleen harkachuu qabnaa uma jeeqa. Isa akkana jee kanaaf ergaan Rabbii sa isin nan amantanii ka warri lafaa na amane ka warri samii na amane jennaani. Gurbaan tokko lafaa ka'ee nuun jaa sifa isaan nu odeessaa bar ghaayirul aynayn ka ija dhooqqoodha. Abdallah ibn gartee Dhil Khuwaysiraa yookaan Dhil Khuwaysiraa kana hogguu bifeessu gurbaa tokkoon lafaa ka'ee jaa. Sa'adiin nu himu jira gurbaa kana. Reefu nu hime. Riwaayaa duraa keessa nu himee jira eenyu jee? Abdillah ibn Dhil Khuwaysiraa. Riwaayaa tana keessa maqaa isaa ofirraa dhiisee sifa isaa nu hime. Sifti isaa nama akkamii aboo gurbaan san? Gurbaan nuti Abdallah ibn Dhil Khuwaysiraa jennuun san. Inni san bar nuun jaa isa tokko ka ija dhooqqoodha. Ka mallaan tun as babaatee jirtu jabaa adda tanaas ni guddata jee. Iji dhooqqoo. Hi. Mallaa tana lamaan gurguddata. Areenni isaa kathul lihya xaxa. Areeda ka akkam qaba? Xaxa hedduu jechuun akkana guutee gabbee. Kathul lihya ka rifeensa areeda xaxaadha. Mataan haddiidhaa nuun jaa. Mushammirul izaar marxoo ol soqolatee jira. Marxoo maal godhee jira? Ol soqolatee jechuun ol gabaabsee kara jilbaa kana dhiyeessee jira marxoo. Naannawa kana jirti jechuudha. Naannawa kana jirti. Duba wayta kana ergaa Rabbiitiin jee gurbaan sifammarraa odeessinee kun akkam jee? Ittaqillaah yaa Rasuulallah. Yaa ergaa Rabbii qooda qooddu kana keessatti Rabbi sodaadhu. Rabbi sodaa sirraa harkutti hin jirru. Rabbi sodaadhu, Rabbi sodaa sirraa arkutti hin jirru ergaa Rabbiitiin jee. Wayta kana ergaan Rabbii dallanee maal jeen? Saboo an awalastu ahaqqu ahlil ardi an yattaqiya Allah? Ani warra lafaa kanaa isa irra sodaataa isaanii hin taane jeen. Ani irra sodaataa warra lafa tanaatirraa hin taane sa ergaan Rabbii jennaan abbaan eenyutu aaremma? Ilaa amma riwaayaa eenyuun fenne? Umari kaa. Riwaayaa tana keessatti Khaalid ibnul Waliid nuun ja'a. Khaalid ibnul Waliid lafaa ka'ee yaa ergaa Rabbi hayyama naa godhi maquu isaatiin irraa kutaa jeen. Akkamiin riwaayaa walii araarsine jenne Umariis jeeti eegasii maas eenyu jeen. Eekaa yeroon tun bal'oomi. Yeroo bal'oo tana keessa Umariis jeeti eegasii eenyu jee Khaalid ibn al-Waliidis jee akkana jaami araarfame. Araara birootis gartee warri gartee ulamaanni araarste akkam jettee guyyaan kun guyyaa lama guyyaa tokko Umarii jee guyyaa kaanoo eenyu jee Khaalid ibn al-Waliidi jee jenna. Khaalid ibn al-Waliid maal jeen yaa ergaa Rabbii maquu isaarraa kutuu jennaan Ergaan Rabbi lakki lakki adhunnuhu la'alla an yusalli edoo salaataa jecha naman ajjeesan jaran sifa isaanii isin odeessuu teenya kara ergaan Rabbii kana jee dhiiga isaanii dhiise. Ergaan Rabbii kam jee dhiiga isaanii dhiise. Lakki lakki la'alla an yusalli a'a salaatu malaa gurbaan kun jeen banni salaataa hin jenne maal jeen la'allahu an yusalli lakki lakki boo ani isa kana ni salaataan isaa dhiiga isaan dhangalaasinii jeen ka isaan irra sii salaatu qabanii seeyfii si riganii maquu sirraa kutan kaafira irraa himi bar suma ka laa ilaaha illallah jedhu kana ni kijibda jaanii suma ka laa ilaaha illallah jedhu kana masjiida si ol seenanii khuxbaa imaama achirraa ichi gubbaa dhaabbatee inna alhamdulillah jedhu jala kanaa fanjii tolfatee sunnaa isaa salaatee tolfatee qeensa ciratee babaafirraa haadee jannatattiin deema jee dhufee isinii kana taa'u kana fuula kana dura dhufe imaamticha mana asii haasa'u jiraami jidduu tana taa'e na kana alaakuu barbaade isin kana dhageeffachuu jirutti an dura kaafira wanni inni nan kaafira ta'eef maaliif mootummaa kana jalaan deema eegaa nan kaafira taate isin warri na dhageeffachuu jirus kaafira nu hundinuu dhiini isaa maali halaali isaaf asuma taa'ee if dhoosee dila namaa kana yoo warri xarafaa san bee malee warri naannawa kanaaf itti hin bahu biyya arabaa namni saffulawwal dhiisee bara. Saffulawwal biyyuma tana namni jala fiiga malee biyya Arabaa saffulawwal dhiise namni. Saffulawwal nama halaakti kaa. Eenyu si halaakaan khawaarijaa tana laal. Haa'ulaa'i khawaarij ummata kana ka saffii awwalaa dhufee muraanni isaanii imaamticha kana dhabamsiisuumi. Imaamtichuma kana hojii warri naannawa kanaa ifiifis irraa nafuu bara. Min ayna i'taqada sa eeysaa fide inni? Ka ergaan Rabbii ja'u nin ajjeesaa Khaalid je'eni aa nin sahaa ni salaata ati sii hun seene masjiida jirta akkam? Ka ergaan Rabbii nin saha salaatu jechuuf dhiiga isaa dhiise. Isamma jenne kana. Ati masjiida si dhufee salaatuun kee shakkii malee galteefi jirtu si halaaka. Min ayna lahum hadiisni kun eeysa jalaa kute jara? Ka Khaalid je'e, la'allahu an yusallii, edoo dhiiga namaa dhangalaasuun hin taatu eega namni salaatee, haga ifa sii bahutti kufriin isaa. Duba Khaalid ibnul Waliid, yaa Rasuulallaah, alaa adribu unuqah, ajjeesuu? Ergaan Rabbii maal jeen? Faqaala laa, lakkii, la'allahu an yakuuna yusallii, ka salaatu tahuun isa sa. Ka salaatu tahuun isa sahaa. Ni salaata jee isa sah la'allaan barsanii kajeellaa fiilu tarajjii jaanii ni bar fiilii kajeellaadha. Wayta kana duba Khaalid jeen deebisaa ergaa Rabbii jeen tana irratti Khaalid deebiseef maal jeen Khaalid? Wa kam min musallin yaa boo ka salaatu hagam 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 namni salaatu ka akkam tahe yaquulu bilisaanihi arraba isaatiin ka ja'u maa laysa fii qalbihi waan qalbii isaa keessatti hin tahin ka qalbii irraa kaafiraa afaan irratti immoo isliminnaa himatu tokko lama yaa ergaa Rabbi hedduu bar jeen ee hedduu bar akkana jennaani ergaan Rabbii deebisaa deebiseef ammaasiisa Maal jeeni? Faqaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam ergaan Rabbii isaan jee innii lam uumar ani hin ajajamne an gartee an anquba an quluubi naas qalbii namaa uree laalutti an zaahiruma kana malee tam hin laalu tam hin laalu qalbii namaa uree laalutti hin ajajamne an waan waa'ii waan shuquuqi buxuunihim garaa isaaniitis baqeessee laalutti Rabbiin nan ajajnee Taniin an irraa beeku maali? Salaatuusaa ta zaahiraa tanaa ergaa Rabbiitii jaanii bar. Walaa ashuqqa buxuunahum, ani garaa isaaniitillee dhoosuudhatti hin ajajamne. Qaala, ergaan Rabbii ni jee, raawii ja, thumma nadara ilayhi, eegasii ergaan Rabbii garagalee gurbaa akkas isaan jeesan, ittaqillaah, Oo ergaa Rabbi, Rabbi sodaadhu nurraa ka jeen san ni laale ergaan Rabbii. Wayta kana garte wahuwa muqaffin, mataa isaa qonyee irra kaayet deemaa jee ergaan Rabbii. Muqaffin jechuun sanii bara mataa qonyee irra kaayet deema boonaa jechuu bara. Akkam jechuu? Akkana jeenituma, ittaqillaa, ergaa yoo Rabbi sodaadhu jeeni garagale. Hogguu ergaan Rabbi itti haasawe, hogguu garagalee gurbaa raalu jee ergaan Rabbii, gurbaan mataa qonyee irra kaayyatee deema boonaaf. Ergaan Rabbii ni jee, ergaan Rabbii ni jee, innahu yakhruju min di'di'i haadha, hundee namticha kanaatirraa, hundee namticha kanaatirraa, innahu yakhruju min di'di'i haadha ay asli jechuudha jan, hundee namticha kanaatirraa, isa akkas isaan jeesan baane, hundee namticha kanaatirraa hii ummata tokkootu bahuu ta'a, qawmun ormaatu bahuu ta'a, yatluuna kitaaba Allah, kitaaba Rabbii warra qara'u, raxban jee balaan. Akka kiyyaa keetiititti hanga iqaamni ga'uutii miti. Maaliin jee? Salaata ol seentee hanga iqaamni ga'u hangasii mi kan inni qara'u. Hangami kan inni qara'u? Raxban jiidhaadha arrabni isaa. Akkana jechuun maal jechuudha? Arbaa wa ishiriin hanga rafu malee quraanuma qaraa jechuu bara. Khayriin qabu namtichi kun akkam nama kana quraa qara hoo maashaallah hoo rabbitti si yaayidoo jettaan ka hogguu garte maraatu. Hogguu agartu nama akkam inni yaqra'ul quraana, quraana qaraa bar, raxban jiidha haala ta'een arrabni isaa hoggayyu jechuudha. Gizee takka isaa quraanaan gargar ba'uun gartu. Quraana qara'uurraa yaaboo sifa bareedduu tana qaba, alhamdulillah. Ammoo maal ittu nimta yaa ergaa Rabbii tabiroo? Laa yujaawizu hanaajirahum, arrabni isaanii kakkasi quraanaan jiidhe san kokkee gadi hin dabarree, haaluma akkasi qara'u hogguu gabbee dhooysa sigarraan sijjeesa jechuu bara. Kanuma akkasi qara'u jaartii si jalaa badde ni kaa godhata. Kanuma akkasi qara'u oo intala si jalaa badde ni kaa namaa godha. Ka gartee ergaan Rabbii jaa waliyyii malee ni kaa godhuun dhoorkaadhaa jeenni, ahaa, jara san keessaa hin dhufe isaan jennaan san kaafira silaa'u hii dhiini kee. Amma isi hayni eenyurra kore? Waliyyii isaaniitirra kore, sheeka isaanii ka isaan sheeka jaaniin san. Ergaan Rabbii himee jira, sheekan hin qaban jaaniise. Jarri sheekan hin qabu jee, hudataa alasnaan, warra ilkee adaanadiiti. Akkana jechuun nama isaan keessaa barate gurguddaan gartu jechuu warra akkasiiti. Ammoo kanuma ifii ja'an sanis si geessan akkasitti intala teeni kaa godhatan, jaartii teetis baati sadeen iddaa lakkaawwachuun hin jirtu barra guyyoo silaa garaa qabdi moo garaan qabduu ergaan Rabbii jee sanillee. Hattaa gabrallee bar hogguu gartee boojite, gabraa hogguu boojite, yoo gartee dhiiga baati takkaa qulqulleeffattaa bar. Akkana moo akkanaa miti? Sanillee hin qabu jarri. Asuma fuudhee inni kaa godhata, asuma fuudhee inni kaa sii godha. Maali mee aboo akkasitti hin qaraani? Kunoo ergaa Rabbiin nuun jechuu jira akkasi qaraan jee. Akkamitti? Yatuluuna kitaaballaahi raxban, quraana Rabbii qaraan ka arrabni isaanii jiidhaa. Akkana jechuun maal jechuu? Gizee takka quraanaan gargar hin baan jedhe. Isumaanumaa fi quraan waliin garta. Aboo nama taphaatii miti kaa hogguu jennee, lakki lakki, laa yujaawizu alaa jiran, quraanni arraba irratti akkasi jiidhe san kokkee gadi hin dabarree, qoman geenye jechuu bara. Qoman geenye, hin ibsine, isaan hin ibsine nuun jaa ergaan Rabbii. Hi yamruquuna min addiini, diin keessaa bahan, kamaa yamruqu sahmu min arramiyyati, akkuma bahutti xiyyi darbataa san keessaa akka bahutti, yookaan darbamaa san keessaan kaa waan itti darbame san keessaan akka bahee ala bahutti, akkasi jarri bar diinii hulaa tanaan seenee ichiin keessaa bahee nuun jaa ergaan Rabbii. Ulamaan hogguu diinii keessaa bahe jau kana ni kafran jechuudha? Islaminaa irraa baafna? Diiniin buluurraa bahan jechuudha? Jidduu ulamaatitti khilaafa argame. Waa xiqqisho ulamaarraa warri kafarsiise. Hedduun islaminaa keessa dhiisaniituma islaminaa keessatti waan jaaniin maal ulamaan jetteen, jara kana kaafira moo islaama jetteenii jechuu keessatti, muhaadaraa teenya gama maayyiidhaati irratti waan ulamaan jettee fi ulamoota warra isaan kafarsiisee fi warra kafarsiisuu dhabe ni himna. Amma oduu teenya gartee muhaadaraa guyyaa arraan tanaatirraa waa lama himne. Maali khawaarijaa jechuun? Sifa meeqatti isii hiiknee fassarre? Eega akkana jenne, qawlii sadii jalqaba sii keessatti, akkana moo akkanaa miti? Zamana nabii jalqabde, zamana Usmaan jalqabde, zamana Aliyyi jalqabde jedhame. Warri zamana ergaa Rabbii jalqabde jee raga dhiyeeffate. Ragaan isaan dhiyeeffatan kami? Oduu amma odeessine ta hadiisa sadeen kana keessatti. Tanaafuu hundeen namticha kanaa kamiin hun jaan? Kunoo namticha kanaa kan maqaan isaa eenyu jaamu? Abdillaah ibn Dhil Khuwaysirati. Riwaayaa Muslim keessatti Dhil Khuwaysira jaamee nama yaamame kana jechuudha. Haa'ulaa'il khawaarij ormi khawaarijaa jaaniin kana. Nu hafee jira. Eenyuun nu hafe amma? Warri Usmaan jee ragaan isaanii maali? Warri Aliyyi jee ragaan isaanii maali? Eega akkana jenne booda sifti isaanii ta akkami maqaan isaanii ka akkamiin ichi duubaan dhufa ka salaanni geessa. Kanaafuu hangamma dhageessan keessa barakaa Rabbi isinii haa kaa'u jechaa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad. Nagayaa fi gartee rahmanni ergaa isaati irratti haa jiraatu. Waa yahfazana nuu fi ummata keenyallee Rabbi haa tiisu. Nuunoo maal jaan san booda jenna jechuudha. Nuunoo warra kaafira kana jala jiru kana nuti bar poolis xaabiyuma kana dhaquun nu kafarsiisee jarri gabaabduu. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين.